taghurrannakumul hayaatu dunyaa walaa yaghurrannakum billaahil gharuur. Aboo jireenyi addunyaadhaa kun amrii aakhiraa yaadachuu irraa isin hin dagini jedha Rabbal Iddaan. Yaa ilmaan namaa isin jee sharafa isin godhe, ilmaan namaa isin jee, ilmaan bineensaa hin jenne Rabbal Iddaan. Yaa ilmaan namaa, falaa taghurrannakumul hayaatu dunyaa walaa yaghurrannakum billaahil gharuur. Aboo jireenyi addunyaadhaa kun isin hin sobin, isin hin dagin, isin hin ganin, aakhiraa irraanfachuudhaan jireenya addunyaadhaa isinitti toluudhaan aakhiraa isin hin irraanfachiisin jechuu baana jedhu Rabbal Iddaan. Gaafa Rabbiin xiqqoo si kanne, xiqqoo si kanne tana amanfadhu. La'in shakartum la'aziidannakum wa la'in kafartum inna adaabii lashadiid jedha Rabbal Iddaan subhaanahu wa ta'aalaa. Xiqqoon isinii kanne na amanfadhaa, isiniifin dabala, yoo diddan ammoo qixaanni isiniif tahaadhaa jedha. Addunyaa irratti hiraara qabeenyuma jala olii gad fiiguu hiraar si baneeti, aakhiratti illee waan biraa ta ati takkaa ijaan hin agarin qixaaxa irraa si kaaya Rabbal Iddaan. Tana quba qabnaa nuti duuba. Habaabi ilmaan keessan diin irra guddisa. Ifiifillee diin kabaja. Gaafa ati teetii diin kabajje, ilmoon ati dhaltulleen diin kabajji beekadhu. Zurriyyaan dugda kee keessaa gadaamessaa haadha mana keetii keessa argamtu ta diini beekadhu. Rabbiin akka fedhe dalaga. Yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayyi. Muslima irraa kaafira baasaadha Rabbal Iddaan. Kaafira irraa muslima baasaadha. Akka ilmoon tantee saaliha taatee sii daamtuuf ati qaalii Rabbii qabaadhu, hariiroo Rabbii wajjin jabeeffadhu. Ifiifillee gaarii ta'i. Gaarii arguuf ifillee gaarii ta'i. Yoo ifii gaarii hin taane, ka ifii deemtee ibaadaa hin goone booda salaattu gaana ilmoodha. Ifiifuu ibaadaa kun qabu bar. Akkasii migaa. Dura ifii gootee ibaadaa tana ilmoo teetillee godhii jettaan ibaadaa. إن الدنيا بقاء قليل وعزيزها ذليل وغنيها فقير وشابها يهرب وحيها يموت. Aboo addunyaan tun ganda gabaabaadha. Addunyaan tun irra turinsi isiidhaa gabaabaadha. Jabaan isiidhaa laafaadha. Dureeysi isiidhaa miskiina. Addunyaa tana baanee dardarri isiidhaa ni dullooma. Wahayyuhaa yamuut, jiraataan isiidhaa ni du'a. Addunyaa durummaan ni deema. Dardarummaan ni deema. Falaa yaghurrannakum iqbaaluhaa, fuuldura isiititti waan isin eeguudhaa taa'u, waan isin mudatuuf hin dagaminaadha. Nu eegu jirtii aakhiraa quba qabaadhaa jechuu baanati beekadhu. Waan isin dura jirurraa isin hin daginii. Ma'a ma'rifatikum idbaarihaa, nu isin dura waan jiru beekuudha wajjin. Namuu ni beeka kaa. Akkana achi ilaalee agare qabroota jechi wanni sun bakki sun tan hanganaa itti galuudhaa taa'uu ni beeka. Ganaa ittin galuu ta'aa jaa ni beekaa beekadhu. Garuu ammoo beekuudhaa wajjin ittiin fayyadamu. Zabana ilmi namaa akka aqli qabeessatti if yaadu waan Rabbiin hin feene hojjechuudhaaf kasimaa'i lagwi wa sharbi khamr. Muuziqaa zafana garagaraa dhaggeeffachuudhaan aaqilatti if yaadu. Farshoo dhuguudhaan gaaritti if yaadu. Zinaa dalaguudhaan gaaritti if yaadu keessa jira. Fayaa lanaa naasiinaa maa yuqiinaa gadan. Kun sheenaa teenya waan boru nu eeggatuudhaa taa'u dagatuu keenya. Sheenaa teenya waan boru mudatuudhaa taa'u nu waan boru nu mudatuudhaa taa'u dagatuu keenyaaf sheenaa teenya. Har'a sheenaan si barbaachifti malee boru immoo sheenaan sirraa qeebalamtu beekadhu. Saniifuu insha Allahu ta'ala. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، وأخرجنا من هذه الدنيا على كامل الإيمان، وقنا عذابك يوم تبعث عبادك يا رب العالمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر. الحمد لله الذي خلق عباده فقسم أرزاقهم وضرب آجالهم، نحمده على ما أعطانا ونشكره على ما آوانا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Laa yaqdii alal mu'mini biqadaa'in illaa kaana lahu khayra, faman radiya falahu rida, waman sakhita falahu sukhx, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, sallallahu wa sallim wa barika alayhi wa ala aalihi wa sahbihi wa taabi'iin lahum bi ihsaanin ilaa yawmi ddiin. Wa ba'd, fa yaa ayyuhal ahibbati al-kuramaa wal fudalaa'i wal uqalaa, yaa obboleeyyan kabajamoo jaalatamoo ka Rabbiin isaan ulfeesse, karramallaahu lanaa biddiin, Rabbiin diinin nu kabaje, Rabbiin diin gaarii kanaan nu kabaje, yurdillaahu lana diin, alhamdulillah. Saniif wanni nurraa eeggamu maali, obboleeyyan kiyya? I'lamu anna ad-dunyaa laysat bidaaril baqaa wala al-khuluud wa innamaa antum ammaa qaliilin minhaa turhiluun. Addunyaan tun ganda itti hafanii miti, ganda irra turanii miti, wala al-khuluud, ganda itti waaranii miti. Wa innamaa antum ammaa qaliilin saturhiluun. Yeroo muraasa booda namayyuu fe'annee keessaa yaana. Xaaxarummaadhaan jiraatu jira. Akka nutiin kuni amaanaadhaan addunyaa tana dhufne if dagatuu hin qabnu. Nuti amaanaadha. Amaanaa Rabbal Izzaati nutummaanu addunyaa irra dhufuun. Nu guurratuudha taa'a Rabbal Izzaan. Namayyuutuu guyyaa keenya eeggataa deema. Arraan tana Ayyuub Al-Ansaariin asirraa mataa isaa ol qabee lallaba. Kalaama Rabbii isinif fidee, hadiisa Rasuulaa isinif fidee asii lallaba. Boru ammoo isa eeggattii beekamtu dukkanti qabdudha sun. Allahumma laa taj'al ad-dunya akbar hammina wala mablagha ilmina wala tusallit alaina man la yakhafuna man la yakhafuka fina ya rabbal alamin. Obboloota kiyya, thumma antum bayna yaday rabbikum tuhaasabuuna, eeganaa fuuldura Rabbal Izzaatitti hundummaan keessanuu gaafatamuudhaaf teessan waan hojjetanirraa. Ammaa sa'altum ammaa fa'altum hirsan hirsa, takka takka gaafatamuudhaa teessan. Aboo, an dhageettii gurraatiin si kannee maaliin dhaggeeffate? Argaa ijaatiin si kannee maaliin laal? Harka kee bareedaan si kannee maaliin qabatte? Miilaan si kannee Rabbal Izzaan Rabbii siin jaabar. Alam naj'al lahu aynayni wa lisaanan wa shafatayn. Aboo, ani jalamee siin kannine maaliin dalagaa turte? Kalaama kiyyaan dubbiste moo? Waan silaa ati gaarii yaadu, gaarii dalagutti si qajeelchuun laalaa turte ija tana. Arraba si kannineetiti hidhii lamaan akka ati waliin tuqxee dubbatu si goone maaliin dalagaa turte? Har'aan tana garuu ilma namarraa dhufanneetiti waa meeqa hojjanna? Waa hunda hojjanna. Rabbi irraa dhufatuun ammoo hin dandeenyu, beekadhu. Rabbi irraa dhufatu hin dandeenyu. Yawma tushhadu arjuluhum wa aydihim wa alsinatuhum. Guyyaa tokkoon dhufuudhaa ta'a, guyyaa arrabni kee ragaa sirra ba'u. Ka qaamni kan kee ragaa sii ba'u Quraana Rabbaniddaa fi beeku wani kana jedhu. Gaafa qaamni kan kee ka ati bareedaan bakka feeteen deemte akka feeteen taatu ragaa sirra ba'uu dhufuu ta'a. Gaafa harkaa miilli kee ragaa sirra ba'uu dhufuu ta'a. Gaafa arrabni kan kee diimaan akkana olii gadu dubbatu kun ragaa ifumaa sirra ba'uu dhufuu ta'a. Rabbal Izzaan ragaa nama biraa sirratti hin barbaadu. Ati namuu hin agarreef dukkana halkaniitti waa meeqa hojjetta? Guyyaallee dhukattee namarraa waa meeqa hojjetta? Waan silaa namni yoo sirra agare ifti qaanfatu. Rabbi irraa dhukatuu ammoo nam tokkoo hin danda'u, beekamu. ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة. Guyyaa warri qaalii Rabbal Izzaadhaa addunyaa irratti dide ja'uudhaa taa'uun dhufuudhaa ta'a. Fatara mujrimiina, qaalii didoota gana agaruudhaa teeysa. Gana harka ummanni qaalii dide kun hoongayoo ta'uu isaanii, hujiin isaanii tun akka isaan hin boonsine, fuuldura Rabbititti akka nagaya isaan hin baafne, qixaaxa Rabbal Izzaa jalaa ganaadha arguudhaa taa'an. ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة. Ni ja'an ja'uudhaaf ta'an, yaa sheenaa ta'e, maali galmeen guddoon akkanaa ta waan nu afaaniin qalbiifillee dubbannu, ta taphaafillee dubbannu, ta akka hanjamattu nuti walitti hanjamnuunillee hin lakkifne, maali kitaabummaan akkanaa? Maali haadha alkitaab? Laa yughaadiru saghiiratan walaa kabiira illaa ahsaaha. Barreessu malee kan lakkifne. Maaluma kitaabummaan akkanaa guyyaa ja'amuu dhufuudhaa ta'a. Maadaa qaddamta liyawmi haadha. Maal dabarfanne duuba guyyaa kana? Guyyaa kanaa waan nuti dabarfanne maali? فيا ابن آدم يستخفي من الناس بالمعصية ويغفل عن جلده وسمعه وبصره. Yaa ilma namaa, ati ilma namaatirraa dhokattee badii hojjatte. Ilma namaarraa dhokattee badii hojjatte. ويغفل عن جلده, haala coraa keetirraa dagamaa taate, ragaa sirra bahuu dhabuu isaa. وبصره, argaa tantee bareedu namarraa dhokattee hojjette. Si kaasu jirti immoo akkaan ija tanteetti waan ati dalaydu hundaa'u waraabu jirti. Kaameeraa akka silkiiti beekadhu jidee sun. Kaameeraa dhaji tante, gurri kee kaameeraa waraabu jira. Waa waraabu gurri kee bareedaan kun. Afaan kan kee bareedan ittiin haasoftu kunilleen akka waraabamu godhu jira. Ni waraaba ifiifuu. Coraan kee bareedaan kun kaameeraa rabbal iddaan si uummate beekadhu. Ati deemtu kun kaameeraa rabbal iddaati mataa keetiifuu. Waan waraabu jirtu, qoraa kan kee kun guutuun kaameeraa rabbal iddaati si waraabu jira. Maal godhu duuba dhibee? Garuu namarraa dhokatee dalaga, waan dalagu ni hojjeta. Namayyuutu coraa isaafirra irraanfataa haala ta'e, dhageettii isaafirra irraanfataa haala ta'e, argaa isaafirra irraanfataa haala ta'e, لا يستتر منها ينسى أنها استشهد عليه. Rabbi irraa dhokattu garuu wanni ati nu dhosi jettee walii gadi fiidu. وما كنتم تستترون أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا مما تعملون. Rabban iddaan akkana jedha. Aboo, isiniin kun waa godhoo isitanii hin taane, feetu dukkana dhiibbadhuun akka feesitanii bakka feetan deemu. Hamtuu hojjettaniin dhoysoo hin taane, gaarii hojjettaniin illee akkasuma dhoysoo hin taane jechuudha. سبحان الله. أن يشهد عليكم, ni dhoysinaadha yaaddanii sanii irraanfattanii moo ni dhoysina jettanii yaaddanii ni irraanfattanii? Isinirra ragaa bahuu dhagayaan keessan, argaan teessan isinirra ragaa bahuu ni irraanfattanii? ولا جلودكم, coraan keessan isinirra ragaa bahuu ni irraanfattanii jara baliddaan سبحانه وتعالى. Ammoo yaaddoo teessanii yaadaa isiniin bade, hagasuma yaaddanii himmaa teessanii gabaabbate. أن الله لا يعلم كثيرا مما تعملون. Wallaahi, rabbi irra ka dhukatu hin taane, rabbi jalaa ka dhukattu waa hin taane hamtuun isin hojjettan. أن الله يعلم كثيرا مما يعملون, waan isin hojjettan kullii rabban iddaan beekaadha. Arraba ija teenya rabbiin hamtuu rabbiin nu baatee. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والاحياء منهم والاموات، انك سميع الدعاء. بارك الله لي ولكم في القران العظيم ونفعني بما فيه واياكم من الايات والذكر الحكيم. اقول قولي هذا واستغفر الله العظيم ولسائر المسلمين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم صل المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات يا رب العالمين. اللهم اخذل من خذل الدين، اللهم اخذل من خذل الدين يا رب العالمين. اللهم اصلح شبابنا، اللهم اصلح شبابنا وشباب المسلمين يا ارحم الراحمين يا ربي يا الله. اللهم لا تهلكنا بما فعل السفهاء منا، اللهم لا تهلكنا بما فعل السفهاء منا، اللهم لا تهلكنا بما فعل السفهاء منا. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. الا صلوا وسلموا.